Egaa akkuma beekamu jijjiirraa maallaqaa karaa Itoophiyaak.com yookaan gabaa gurraachaa yookaan awwaalaa isa jedhamuun biyyoota 20 qabadheen dhufee jira jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota maamiloota koo akkasumas karaa baankiitiin irree baankii daldala Itoophiyaatiin qabadhee dhufee jechaadha. Guyyaa har'a biyyoota 7 baankii daldala Itoophiyaatiin qabadhee dhufe. Guyyaa kale immoo baankii Awwaashiin qabadhee dhufee jechaadha. Baankii Awwaashii fi Itoophiyaak guyyaa har'aa immoo baankii daldala Itoophiyaa fi karaa Itoophiyaak biyyoota 20 qabadhee dhufee jira jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota maamiloota koo nagaa waaqayyoo isin dhageenye nagaan waaqayyoo manaa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan noora manni kun mana keessanii chaanala kana sabskiraayib sheer laayik gochuu hin dagatina. Warroonni mana kanaaf maatii taatan immoo sheer laayik gochuun viidiyoo kana hanganumaatti dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Maaliif viidiyoon koo gabaabaadha waan ta'eef yeroo baay'ee namatti fudhatu yoo akkam baay'ate daqiiqaa 8 daqiiqaa 10 yoo bakka 8 gadi jechuudha yookaan yoo immoo daqiiqaa 8 caalee daqiiqaa 10 darbuu jechuudha. Kana gidduudha malee viidiyoon koo yeroo hunda gaggabaabsee waraabaa jechuudha. Maaliif kun karaa oolmaa sharafaati waan ta'eef yoo gaggabaabsanii dhaggeeffachuudhaaf nama nuffisiisu jechuudha. Bakka viidiyoo kaanii dhaggeeffachuudhaaf nama nuffisiisu. Kanaafuu viidiyoon koo gabaabana jechuun barbaadetanani jechuudha. Salphumatti biyyoonni inni qabadhee dhufe immoo kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Kanaadaan doolaarii, Awustiraaliyaan doolaarii, Duubaa dirhaama, Saawud Arabiyaa riyaala, Omar riyaala, Kuweet dinaara, Bahareen dinaara, Joordaan dinaara, Chaayinaa yuwaanii, paawundii yuuroo, Turkii liiree fi kan kana fakkaatanii jechaadha. Akkasumas karaa baankiitiin illee jechaadha. Karaa baankiitiin immoo kanneen akka Ameerikaa doolaarii, Kanaadaa doolaarii, paawundi istaarlingii, Saawud Arabiyaa riyaala, Duubaa dirhaama, Kuweet dinaara fi kan kana fakkaatan qabadhee dhufee jira jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota maamiloota koo amma Ameerikaa doolaarii irraa hin kaa'aa jechaadha. Ameerikaa doolaariin tokko karaa Itoophiyaak.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 57 fi saantiba 34 akkasumas immoo karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaatiin Ameerikaa doolaariin tokko birrii 100 fi birrii 24 jechuudha. Guyyaa har'aa akkuma guyyaa dheengaddaatti jechuudha. Karaa baankiitiin inda balluusiin hir'isuus akkuma jedhe karaa baankiitiin dhaabbataadha ji'atti yookaan ji'a lamatti yoo qayyarame malee garuu karaa Itoophiyaak guyyaadhuma guyyaatti si'aatittuu garaagarummaa qabaa jechuudha. Kan itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaariin tokko karaa Itoophiyaak.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 13 fi saantiba 28 jechuudha. Akkasumas immoo karaa baankiitiin Kanaadaa doolaariin tokko jechaadha. Karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaatiin jechaadha. Birrii 84 fi saantiba 62 jechaadha. Kanaadaa doolaariin tokko karaa baankiitiin jechuudha. Akkasumas kan itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaariin tokko karaa Itoophiyaak.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 1 fi saantiba 40. Kan itti aanu Duubaay dirhaamiin tokko karaa Itoophiyaak.com yookaan gabaa gurraachaan guyyaa har'aa birrii 42 fi saantiba 87 jechuudha. Akkasuma immoo Duubaay dirhaamiin tokko karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaatiin birrii 33 fi saantiba 76 jechuudha. Karaa baankii daldala Itoophiyaatiin. Kan itti aanu Saawudiidha. Saawud Arabiyaa riyaalli tokko karaa Itoophiyaak.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 41 fi saantiba 95 jechuudha. Akkasuma immoo Saawud Arabiyaa riyaalli tokko karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaatiin birrii 33 jechaadha. Kan itti aanu Omar riyaalli tokko karaa Itoophiyaak.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 400 fi birrii 8 fi saantiba 81. Kuweet dinaarri tokko karaa Itoophiyaak.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 500 fi birrii 12 fi saantiba 81 jechaadha. Akkasumas birriin Kuweet tokko karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaatiin jechaadha. Birrii 300 fi birrii 94 fi saantiba 88 jechaadha. Karaa baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankii jechaadha. Birriin Kuweet tokko kan itti aanu Bahareen dinaarri tokko karaa Itoophiyaak.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 400 fi birrii 17 fi saantiba 72. Joordaan dinaarri tokko karaa Itoophiyaak.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 22 fi saantiba 13.
chaayinaa yeewwaanii tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 21 fi saantiba 81 iswiis biraankiin tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 91 fi saantiba 18 kan ittaanu paawundiidha. paawundi sterlingiin tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 11 fi saantiba 47 jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiitiin paawundi sterlingiin tokko birrii 100 fi birrii 52 fi saantiba 38 jechaadha. Karaa baankii daldala Itoophiyaatiin jechaadha. Kan ittaanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 78 fi saantiba 69 jechaadha. Yuuroon tokko guyyaa har'a akkasumas immoo yuuroon tokko karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin jechaadha. Birrii 100 fi birrii 28 fi saantiba 33 jechaadha. Karaa baankii daldala Itoophiyaatiin kan ittaanu kuronnaadha. Kuronnaan tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 16 fi saantiba 47 turkii liireen tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 4 fi saantiba 05 Ijipshaan paawundiin tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 3 fi saantiba 15 yemen rihaalli tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 64 Israa'el shekeleen tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 44 fi saantiba 27 Paakistaan ruupeen tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 55 kan ittaanu hindiidha. Hindiyaa ruupeen tokko karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 1 fi saantiba 84 sharafachaa oolan yookaan jijjiirrachaa oolanii jiru jechuudha. Kun salphumatti karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraachaan biyyoota 20 akkasumas karaa baankiitiin guyyaa har'aa akkuma jedhe baankii daldala Itoophiyaatiin immoo biyyooti 7 kana fakkaatu jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota maamiloota koo kan biraa immoo kanan jechuu barbaadu jechaadha. Warroonni Joordaanii fi Beerut jirtan jechaadha. Joordaanii fi Beerut fakkeenyaa fi birriin biyya Joordaanii diinaara jedhama. Keessattuu warroonni mana madaawii jirtan diinaara miti kan fudhatanii jechuudha. Akkasumas Beerut yookaan Lemneeni birriin biyya sana paawundii jedhama jechuudha. Birriin Beerut yookaan Lemneen paawundiin jedhama jechuudha. Paawundiin biyya sanii immoo baay'ee xiqqoodha jechuudha. Akka birrii Yemen akka birrii Paakistaanii jechuudha. Birrii tokkichi biyya sanaa birrii tokkicha Itoophiyaa hin ta'u jechuudha. Kanaafuu salphuma isinirree doolaarii fudhattu jechaadha. Doolarota keessa immoo salphumatti warroonni Joordaanii fi Beerut jirtan Ameerikaa doolaarii fudhattu jechuudha. Ameerikaa doolaarii fudhattu. Doolaaronni garuu baay'ee jiranii yoo kana maqaadha. Ameerikaa doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii jedheen jedhe. Isa keessa garuu kan isin ittiinis saabbattan yookaan herreeggattan Ameerikaa doolaariitiin jechaadha. Fakkeenyaaf guyyaa har'aa warroonni Joordaanii fi Beerut jirtan karaa itoo bilaak maarkeet .com yookaan gabaa gurraacha yoo herreeggattan guyyaa har'aa birrii 100 fi birrii 57 fi saantiba 34 herreeggatu yookaan saabbattu jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitiin immoo yoo herreeggattan jechaadha. Warroonni Joordaanii fi Beerut keessattuu warroonni mana madaawii jirtanii jechaadha. Birrii 100 fi birrii 24 jechuudha. Karaa baankiitiin baankii daldala Itoophiyaatiin yoo herreeggattanii akkana ta'a jechuudha malee salphumatti birrii biyya sanaa hin ta'u jechuudha. Birrii biyya sanaa yoo hin jedhu kan Joordaanii diinaara hin ta'u. Warroonni mana madaawii jirtan birrii warroonni mana madaawii Joordaan jirtan jechaadha. Diinaara miti doolaarii fudhattu jechuudha. Doolaarii Ameerikaa akkasumas irree kan Beerutii yookaan Lebneen irree doolaarii Ameerikaa ta'a jechuudha. Salphumatti kana ta'a jechaadha. Egaa salphumatti viidiyoon kanarraa kana fakkaata jechuudha. Kan biraa immoo kana jechuu barbaadu yuutuubiin koo duraanii jechuudha. Eebbiseetu beekooroo kan jedhu na jalaa diileetti ta'e yookaan na jalaa badee jechaadha. Inni na jalaa gubatee kun yuutuubii haaraadha jechaadha.
inni sun na jalaa badee salphumatti jechaadha. Kanaafuu warroonni duraanii maatii san jalatti naatatanii jirtan isa kana sabiskiraayib sheer laayik naaf gochuun dagatina. Maaliif inni sun chaanala guddaa ture jechaadha dura. Akka carraa ta'e immoo inni na jalaa dileetii ta'e jechaadha, na jalaa badee. Kana immoo achiin haaraan banee jechuudha. Duraanii isa irratti dabarsaa ture jechuudha. Oolmaa sharafaa guyyaa guyyaadhaan dabarsaa ture. Akkuma isin koomentii keessan guyyaa guyyaadhaan naan jettan illee guyyaadhaan hojjechaa ture. Inni immoo kan carraa ta'e na jalaa gubatee jechuudha. Egaa kana fakkaata jechuudha. Oduulee isinitti hin baay'isu. Viidiyoo birootiin hanga nuti deemnutti nagaa ta'a.